miseensonni humna addaa keessaa gara poolisii oromiyaatti makaman marsaa lammaffaaf leenjii cimsannaa loltummaa guyyoota 45 awaash biishoolaatti fudhatan eebbifaman. Leenjiin kunis barumsa heeraa fi seeraa harka 90 tooftaa loltummaa harka 10 kennuurratti xiyyeeffate. Daayirektarri wiirtuu leenjii loltummaa awaash biishoolaa komaandar Taayyee Baqqaleen leenjiin kun milkaa'eera kan jedhamu waan barattan sirnaan hojiirra yoo oolchitan jedhan. Miseensota poolisii fi caasaa nageenyaa keessatti humtan olaantummaa heeraaf seeraa mirkaneessitan gaachanaa fi wabii uummata keenyaa taatan ta'uu keessan beektanii cimtanii akka hojjettan dhaamsa koo dabarsa. Daayirektarri olaanaa kolleejjii poolisii oromiyaa koomishinara Ittaanaa Tolchaa Magarsaan namuusa poolisummaa mirkaneessuun itti fufuu qaba jedhan. Gahumsa isaanii irratti akka hojjettan siniif dhaamaa. Keessumaayyuu duudhaa naamusni poolisii barbaadu hunda gonfachiisuun dhimma itti fufiinsan hojjetamuu qabudha. Hoogganaan biiroo bulchiinsaa fi nageenya oromiyaa koomishinarri jeneraalaa Araarsaa Mardaasaan rakkoo oromiyaa irraa qolachuuf ammas cimtanii hojjechuu qabdu jedhan. Namummaa keenya poolisummaa keenya wajjiniin ogummaa keenya waraana wajjin walitti qabuudhaan diina kan uummata keenyarraa yeroo xumuraatiif karaa qabsiisuun dirqama ta'a. Leenjii fudhattan hojiirra oolchaatii aantummaa keessan mirkaneessaas jedhaniiru. Gatii kaffalamuun isarra jiraatu kaffaltanii uummata keessan amantaa nageenyarraa qabu akka mirkaneessitaniif fedhii misoomaa qabu sanis akka inni gonfatu akka inni mirkaneessatu akka taasistan dhaamsin ani isinii qabu isa guddaa. Koomishinarri jeneraalaa koomishinii poolisii oromiyaa jeneraal Dirribaa Mokonnin uummanni oromoo tiksee keessan fedha aantummaan tajaajilaa jedhan. Hidhannee gara kuteenyan carraa saba kanaa tiskuu harka keenyatti kufee wanna jiruuf miidhaasaa fudhachuu diddaadhaan uummata keenyoof maddii hiriirsineen diina kana rukunnee. Saba kan guddinaaf bal'ina isaa mirkaneessuun filmaata tokko. Leenjifamtoonni kunneenis gara godinaalee Oromiyaa adda addaatti ramadamuun kan hojjetan ta'uun heerameera.